ጎበዝ ተማሪዎች ናቸው። ኑ ተሰብሰቡና ማለት ነው። ተሰብሰቡና ሁላችንም እኮ ለማሰዲ ስላችሁ ዶዶላ ሙርኪ ትላላችሁ። Mucaa kana osoo hin dinqifatiin darbuu hin barbaanne. Joon Daani'el jedhama. Sabaan Tigreedha. Haati isaa garuu Tuulamadha odeeffannoo jedhu quban qaba. Joon Daani'el dhiyoo kana mana hidhaarraa bahe. Akkuma baheenis piroojeektii gurguddaa inni hojjechuuf karoorfate keessaa inni guddaan bishaan dhugaatii qofforsiisuudha. Joon Daani'el akka dubbatetti dhimma bishaan qofforsiisuu kanaan yaade yeroo gara Booranaa deemedha jedhe. Kunoo yeroo ammaa kana karoora isaa milkeessaa jira. Piroojeektii isaa kan jalqabaas kutaa Oromiyaa keessaa gara Arsii irratti fuulleffate. Kunoo akkuma jedhes qarshii miiliyoonii 10 olitti baasuun qofforsiisee jira. Ammoo waan kana nu dalaguu fi waan kana nu godhuu fi isin abdannaa ammallee abdii jabaa isinirra kennaa bulaa ijaaramaa guddadhaa mul'adhaa jedha. ትናንትና የቦረና ህዝቦችን እንደረዳህ እናውቃለን፣ እናስታውሳለን። አሁን ደግሞ ከኛ ጋር ስላለ ስለጎበኘህን ስለምታግዘን እናመሰግናለን። ተስፋም ደግሞ እንጥልብሃለን እና እንኳን ደህና መጣህ። ቴንኪው አመሰግናለሁ በጣም ስጦታ ሊሰጠን ስጦታ የክብር ስጦታ አዲስ ነው የሰጠን። ኡፈታ ውልፋታ ድበስ እሺ አሁን እለብሳለሁ። Dhaabbadhu itti yaadi. Osoo nu ta'ee wanta kana ni goonaa laata? Oromoo keessaas tiiktookerii hedduutu jira. Mee tiiktookerii kamtu qarshii hanga kanaan uummataaf waa hojjechuu miti? Mee eenyutu Oromoof qarshii xiqqoo laatee beeka? Kan qarshii haafu meeqatummoo rakkoo sabasaaf sagalee ta'ee nama gargaarsisa? Kan tiiktookerii dhiisaa abbaamti qabeenyaa Oromoo meeqatu waan gaggaarii akkasii sabasaaf gochaa jira? Egaan iddoo kanatti iddoo isaanitti simannaa ho'aa gochaa fi jiranidha. Kun godina Arsii Dodolaadha. Simannaa ajaa'ibaatu Joon Daani'eliif godhamaa jira. Asitti mee ilaalaa. Dhugaadhaa baay'ee nama ajaa'ibaa. Nuti wal cabsuu fi kufaatii walii eeguutiin waan baranne baannee fakkaata. Sammuu qabnu kanaan yoom waan gaariin akka fayyadamnus ani hin beeku. Otoo nu ta'ee saba biraaf miti dhuguma saba keenyaafuu ni goona. Itti yaadi qarshii miiliyoona 10 jechuun waan salphaa miti. Bishaan kanas turtii torbee 2 hin caalle keessatti qofforsiisee osoo piroojeektii mootummaa ta'eeyyuu hamma kana ariifatee ni baha jedhee hin yaadu. Garuu mucaan kun baay'ee ariifatee xumursiise. Mee yaadanne dhaloota sammuu gaarii akkasii qaban dinqisifachuu qabna. Ani baay'ee ajaa'ibsiifadhe. Saba inni keessaa dhalate uummata Tigraay keessas rakkoon akkasii sirriitti jira. Uummanni bishaan dhugaatii dhabee rakkataa jiru uummata Tigraay keessas hedduutu jira. Inni garuu osoma beeku piroojeektii isa jalqabaa Oromiyaa keessatti eegale. Bara kana eenyutu saba isaa dhiisee saba biraaf waan gaarii akkasii godha? Inni garuu Oromoof waan gaarii gochaa jira. Naannoo bishaan qofforame kana abbaa warraa 10,000 oltu jiraata. Walumaa gala uummanni 10,000 ol karaa Joon Daani'el bishaan qulqulluu dhugeera jechuudha. Egaan Joon Daani'eliin galatoomi ittiin jechuu barbaanna. Jaalala saba kanatti agarsiifteefis Waaqayyoo si haa eebbisu jechuu barbaanna. Warroonni kaan immoo gaarummaa akkasii gochuu isarraa haa barannu. Tiiktookerii hundumtuu bakka jirtanitti hojii hojjechaatii saba keessaniif fakkeenya ta'aa jenna. Malee waanuma hin taane duwwaa hojjechuudhaan tiiktookii duwwaa dhiphisuun hin barbaachisu. Isa kanaafi miidiyaa kanarratti wanta gaarii akkasii hojjechuun dhalootaaf fakkeenya ta'aa isiniin jenna. Kun miidiyaa keessan
Gonfoo miidiyaa kan isin yeroo hundumaa odeeffannoo irraa argattan madda odeeffannooti. Subscribe gochuus hin dagatinaa.